Wal yaadachiisuun yeroo hundaa'u waan mu'mina fayyaduu ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaquulu addiinu annasiiha diin jechuun toltuu walii yaaduudha ja nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni waa dhaggeeffatu wallaalaa jechuu miti. Namni haasawu beekaadha jechuu miti. Ajajuma Rabbiitu akkana. Rabbumaatu subhaanahu wa ta'aalaa ummanni kun ummanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر Walmu'minuuna walmu'minaat Xabi'aa mu'minaati Xabi'aa mu'mintittii dubartiiti Xabi'aa mu'mina dhiiraati Toltutti wal ajajuun hamturraa wal dhoorguun sifa, fakkii, mu'mintootaati. Rabbiin keenya akkas godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Namni mu'minaa dhiiras tahee dubartis tahee kheyriitti wal ajaja hamturraa wal dhoorka. Wanni amma nuti itti jirrus sanuma jechuudha. Hadiisa tokko isinirra qara'a. Hadiisa Nabii sallallahu alaihi wasallam hamma yeroon tun geessu gaaddisa hadiisa sanii jalaa wajjin jiraanna. Bara dheeraa dura mata 1000 ol barsiisa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaa barsiisan. Barsiisan dulloomne, kan moofomne, yeroo hunda haaraa. Akkuma waan har'a dubbatamee fakkaatu, akkuma waan kalee dubbatamee fakkaatu. Sahaabota tokko hoggaa barsiisan, sahaabota isaanii barnoota yoggaa kennan, wayita barnoota kennan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabota garii keessaa nama garii waa itti dhaaman. Abi Hureyran faan Owsaanii Khaliilii sallallahu alaihi wasallama bithalaatin. Nama garii waa itti dhaaman Nabi sallallahu alaihi wasallam barnootuma kennan kana keessa nama garii xiyyeeffatanii sahaabaa isaa keessa waa itti dhaaman Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ka isaanii qofaa mi dhaamsi sun ka isaan bichaatii mi? Isaan keessan nama hunda dhaqqaba ergaan. Ammoo yeroo san isaan nama sanitti haasawanii isaaf dhaaman jechuudha. Dhaamsa akkasii ka Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa filatamaa tokkoof dhaamsa godhan Owsaanii Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam Mu'aaz ibnu Jabal hedduu nama kabajamaadha. Yaa Mu'aaz inni uhibbuka jedhaniin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Mu'aaz ani sin jaaladha. Laa tada'anna dubura kulli salaatin. Allahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni cibaadatik. Akkana jedhaniin Nabi alayhi salaatu wassalaam yaa Mu'aaz ani sin jaaladha jedhaniin duuba. Nama tokko tokko sahaabaa keessaa xiyyeeffatanii Nabi alayhi salaatu wassalaam irratti hojjetan. Gaafa dura da'awaan eegalamtu yeroo duraatiif biyya Yamanitti warra da'waaf ergamirraayi Mu'aaz ibnu Jabal. Sahaabaa Nabi Muhammad keeysaa sallallaahu aleyhi wasallam nama Qur'aana akkaan beeku irraayi. Iqra'ul Qur'aana min arba'a. Qur'aana nama afur irraa qara'aa jedhanii Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam sahaabaa isaanii ajajan san keeysaa tokko Mu'aaz ibnu Jabali jechuudha. Sahaabaa kabajamaadha. Nama halaalii fi haraam bareechee beeku jedhaniin. Halaali fi haraam a'lamu ummatii bil halaali wal haraam Mu'aaz ibnu Jabal Mu'aaz kana Rabbi isarraa haa jaalatu Rabbi jannataan isa haa qananiisu Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa dhaamsa godhaniif duuba Dhaamsa saniin nu bira gaye. Ergamaan Rabbii naaf dhaaman bi'ashri kalimaatiin jedhan. Waa 10 walit dhaabanii waa 10 dhaamsa godhaniif. An amma kudhan sanillee isinirratti qara'ee fixuun barbaadu. Waa afur irraa hamma yeroon geessu irraa hamma tokko adda qoodee hamma tokko isinii himuu fedha. Waa 10 Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam dhaamsa naa godhanii je'an. Maali ni mufattanii? Akuma jira fuulli keessan. Waan an jiru kun isinii galaa jiraami? Maaliif aartanii tetteessan duuba? Ni mufattan moo akkam? Mufannoo qabdanii? Fuula hin guurinaa gaa. Fuula kana diriirsaa xiqqoo bakka kana. Xiqqoo ibsaa mee wayiif hin jee. Xiqqoo ifaati dabalaa baabaa kiyya. Dubbiin akkanaa mee yoo mufannoon hin jiraanne fuula kana xiqqoo ifaa isaa kana dabalaa duuba. Maal jettan? Maalin jee ammaan? Maalin jechaa jiraan jee? Maalin juutti jira? Eh? Yoo isinii gale kanumarraa hin beeka. Maalin maalin jaa jira? Waa'ee Mu'aaz hayyee Mu'aaz ibn Jabal kun maal jee? Waa 10 nabiin naa dhaamanii ee wayyaadha akkana taatu akkana akkana yoo kanaan illee bilaash laffa'uu fedhu akkana akkana waa 10 dhaamsa naa godhan jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana Mu'aaz ibnu Jabalii odeessa, Ibnu Maajahis ni qaba. Imaamul Albaanii rahimahullah hadiisni karaa hedduun dhufe. Irwaa'ul Ghaliil fi fi Sahiihi Targhiibi wa Tarhiib keeysa baasanii hadiisun hasanun jedhaniin hadiisa kana. Kara Abu Dardaa irraayis dhufee jira. Ummu Eyman, Ummu Eyman, sahaabtittii Ummu Eyman jedhanilleen wanni hadiisni akkanaa irraa dhufee jira. Sahaabii Abu Dardaa jedhanirraa dhufee jira. Mu'aaz ibnu Jabal irraa dhufee jira. Imaamul Bukhaariin Adabul Mufrad keeysatti baasee ture hadiisa kana. Sahiiha godhe. Nabi sallallahu aleyhi wasallam waa 10 naa dhaamaan jaan duuba. 10 san na jalaa hanga tokko hagan an amma dubbachuu deemu na jalaa lakkaawaa isin. Lakkaawaa deema taakka 2 3 4. Ta duraa maal maal naan jaan Nabi sallallahu aleyhi wasallam dhaamsa san irraa ka duraa laa tushrikanna billaahi shay'an wa in qutilta wa hurriqta. Walaa tacuqqanna waalideyk ta lamaanii walaa tacuqqanna waalideyk wa in akhrajaaka min maalika wa ahlik sadaffaan walaa tadacanna salaatan maktuuba mutacammidan فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله ولا تشربن الخمر فإنها أم الفاحشة. Ammuma kanaa wajji laalla mee. Ka duraa, dhaamsi duraa, Yaa Mu'aaz, hadaraa Rabbitti shariika hin taasisin. Yoo ajjeefamtee gubamtellee ibiddaan jechuudha. Rakkoon Rabbitti akkana lafa nagayaatii mi yeroo bal'ootii miti. Rakkoon buutee rakkoo keessatti ajjeefamtee reefki kee janaazaan keetilleen gubame Rabbitti hin sharreessisin naan jedhe. Dhaamsa duraati. Dhaamsa duraa Nabi sallallahu aleyhi wa sallam sahaabii kanaaf dhaame. Hadaraa Rabbitti shariika hin taasisin. Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee jedhan Nabi aleyhi salaatu wa salaam. Mu'aaz ibnu Jabaliif laa tushrikanna billaahi shay'an hoggaa jedhan dhaamsa kana Nabiin Mu'aaziif dhaaman. Mu'aaz yeroo san keessatti nama nama Rabbi sharrisiisu? Nama shirkii dalagu Mu'aaz? Maal jettan? Na wajji haasawaa mee? Mu'aaz yeroo san nama islaamawee moo nama ganaa islaamawuu deemu? Nama islaamawee. Dhaamsi kun hoggaa amma Mu'aaziif dhaamsa godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabtichuma isaanii kanaan laa tushrik billaahi shay'an hogga jedhaniin Maali ani duraanuu islaamaa mii? Ani duraanuu sheekii mii? Ani imaamaa mii? Akkami jechi kun naan ja'amaa? Laa tushrik namni je'aniin nama hin amanini malee way nama islaamatii je'ee namni lolu hedduu jiraa beek. Hedduu jira ganda keessaa beek. Akkamitti hadiisa ummata mushrikaa islaama irra qara'an. Aayaata mushrika islaamarra qara'an ka ji'u baay'ee jiraa beeki ganda keessa. Biyya keessa nama akkanaa baay'ee jira. Waa eybiidhaami nama tokkoon laa tushrik billaahi shee'an yoo ja'an, yoo naan ja'an, yoo siin ja'an, maal na shakkitee akkana naan jette, an anaa shirkii hojjataa je'anii waan nama mufachiisu hin qabuu jechuu isinii himeef, isinii agarsiisuu fedheeti duuba. Nama mufachiisu. Abbaa fedhelleen akkana yoo ja'an waan nama mufachiisu hin qabu. Maal anaa shirkii hojjatu garte? Ani durin amane waan nama jechisisu hin qabu. Dhaamsa kun wasiyyaadha. Wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa Mu'aaz ibn Jabaliif dhaame, sahaabaa isaa Abu Dardaa'iif dhaame. Sahaabonni kun sahaabota Rabbi isaanirraa haa jaalatu, urjii sahaabaati jarri kun. Sahaabaa keessaa urjii yoo jedhan jarri kun urjiidha. Laa tushrikanna billaahi shay'an, yaa Mu'aaz, Rabbiif shariika hin taasisin, yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee je'aniin Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Kuni dhaamsa duraati. Nutillee nu laalchisa, anaa fi isinillee laalchisa dhaamsi kun. Abbaa fedhellee hanga qiyaamaan dhaabbattuti. Hanga qiyaaman dhaabbattutti dhaamsi kun nama hunda laalchisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa shirkii taasisurraa nu dhoorke. Shirki jechuun namumatu waan tokko Rabbi malee waan biroo yaamuu jechuudha. Shariika Rabbitti taasisu ibaadaa keessatti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna shirka la zulmun aziim jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nabi, nabi, nabi Ibraahim alayhi salaam, sayyidu anbiyaa, sayyidu tawxiid yoo jedhan ni taatu. Gooftaa anbiyootaati. Nama tawxiida, tokkichummaa Rabbii barsiisuudhaaf irratti wareegama barbaachisu hunda kafale. Ibiddatti guban, ibidda darban, Rabbumaa baase malee, qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahiim Rabbiin je'e malee subhaanahu wa ta'aalaa akka ummata sanitti ibidda darbame. Yakka maal qaba? Biyya jeeqe, nagaya booreyse, dhiiga namaa dhangalaase, horii namaa saame, horii namaa hate, haashaa lillaah, anbiyaa Rabbiiti wanni kun tokkollee isarraa hin fakkaatu. Wanni an lakkaawe kun Nabi Ibraahimiin hin malu. Maali wanni ibidda darbameef? Allaha tokkicha gabbaraa jechuufi. Waan Rabb ummanni isaa taabota gabbaruun beekama. Ummanni ummanni urjii adda addaa, subhaanallah, waan ummanni sun gabbaru baay'ina isaa ajaa'ibatu. Urjii samii tanas ni gabbaran. Waan harka fiitiin tolchanillee waan gabbaran, asnaama waan jedhan. Hedduu qaba, baay'ee qaban asmaa kana, asnaama kana. Ibraahim alayhi salaam faja'alahum juzaazan illaa kabiiran lahum ka qur'aanni ji'u sun waan baay'ee gabbara jarri sun. Waan kana hin gabbarinaa jechuma rakkoon Ibraahimii fi ummata isaa jidduu dhufte. Waan biroo hin qabu Ibraahim. Rakkoo takka illee hin qabu. Nama saafi, galmeen isaa qulqullii.